qabsaan kufullee qabsoon itti fufaa goota jabarbadaa qeerru duubaan kufaa haacaaluu ajjeestus finiinsa sii dhufaa bakka itti dhaabnee qeerru itti sufaa bakka raanqatee qarree itti fufaa ganda ol deebi'ee eenyuun mana rafaa mana ol deebi'ee eenyu qe'ee hafaa mooticha jedhanii gabra funyaan xaasaa duraan gurguramee aanan tigreeraasaa amma kunoo mootii diinni namaa naasaa ajjeesee dhokattus akka waaldii geessaa goonni ilmaan ayyaa addaan si firfirsaa akka aduu guyyaa saaxila si baasaa humna kan gooftaati isan nu milkeessaa gumaa ilmaan keennaa eenyu sitti dhiisaa guyyaa adiin labsee ol fuudhee lallabsaa oromoo sabboonsee dhiiga isaas baasaa haadhaa abbaa firas onnee qabbaneessaa kaayoo lafaa ka'es galma isii geessaa abdii nurra kaayaa isin gammachiisaa mataa kee ol qabee diina barbadeessaa harka wal qabadhaa waan hin taane dhiisaa tokko ta'uu keessan amma mirkaneessaa lammiitoo oromoo xiqqoo manaaf hobsaa diina sirraa dhahee isin gammachiisaa mataa gannu qaban ol si qabachiisaa waan takkaa hin seenaa dinqisiisaa qabsoo finiinsinee isin argisiisaa bilisummaa turtee of dirshaffisiisaa walabummaa teenna isin gonfachiisaa masaraa mootummaa ol isin seensisaa goota koo ajjeestee gadhee kee faarsitaa imimmaan kijibaa ofirraa facaastaa iyyitee lallabdee fafakkeeffattaa kaayootoo hin beektu nama koo ajjeestaa maraammaltummaadhaan shira kee xaxattaa gubattee hin beektu ibiddaan taphattaa olaantummaa seeraa nu mirkaneeffattaa karooraaf adeemsa nutu wal gorfataa qaamaa qalbiin teenya garan nu roorataa sabboonaa qaqqaalii lubbuu galaafataa nama koo ajjeeftee awwaaluu dhoorgitaa reeffa isaa fuutee olii gad marfattaa eenyus si himannaa hedduu xooxeffataa tasgabbii nageenyaa maa nutti himattaa kaayoo kenna irraa nu hin gufachiiftu rafnee siniin bullu sabni tattaafatu tokkummaa oromoo hin fashaleessitu walitti nu buuftee nu hin booreysitu abadan yoomiyyuu itti hin milkooftu maatiif hiriyyoonni sabni koo obsitu dhiiga haacaaluutiin seenaa galmeessitu siidaa miniliksan hiddumaan buqqiftu kagoota haacaaluu bakka isaa nu buuftu gumaa isaa baaftee nu qabbaneessitu osoo dhihoo jirtu fagootti silaalee amala kee beekaa yoomin si wallaalee fardaan sitti fe'ee beela ala bulee ficiliqiin quuftee dhadhaa fi daymallee xaafii fi garbuu kennas qamadiillee boqqollaaf mishingaa sangaa sitti qalee waan dagadhe seetaa galata siif oolee kaabbaa si uffisee waan si'iin hin malle sireerra si kaayee ufii lafa bulee bada waan fokkattu abjuun koo hin tolle seenaan ni yaadata har'as borus kalee doomini falfaltaa anas si awwaalee maatiif hiriyyootnis ummanni oromoo warri haceef boochan yaa lammiitoo qomoo koottaa ni ijaarra maatii isaatiif gamoo gocha jaahiltoota jaramuun hamoo akka hojjetanii xiinxanaa fi raammoo tasgabbiin hordofaa kaayoo teenna ammoo jettee hin gaafatin gumaa gaafannamoo asii achi fiigaa akka laatti humoo abdii isa boruu kaleessaa fadhamoo goonni siif dhalate kuunnoo gaarri humoo yeroo taateen taatu olii gad fiffiiguun yeroo galteen galtuu olii gad cecceehuun humna ofii fixuun olii gad raatayuun abdii xuuxatanii walirratti duuluun walin nyakkisaa isa kaan abaaruun ofii wal saaxilaa diinatti wal kennuun qawwee daandii tuulaa asii wal sakaaluun furmaata hin ta'uu saba agaabaluun abiyyiin jedhani baasa nutti baasee soddaadhan yaamatee nurratti bobbaasee eessummoottan isaa nutti hidhachiisee ilmaan teenna maraa gandatti doorsisee abbaafuu hin tolle yaamee ajjeesisee warra isaan morke qaamarraa quncisee qabee lafarraree qe'ee nu saamsisee keessa keenna laalee ka isaa nu dhoysee wannattiin maaxarii qabeenya mancaasee lafarraa nu kaasee alagaa dhaalchisee waraana isaallee nurratti duulchisee silaa qaanyiin beeku qe'eetti roorrisee lubbuu galaafataa yakka raawwachiisee